Si haati Oromoo maal? Oromoon ka eenyuti? Gaaffii. Oromoon ta Oromiyaati. Maqaan kee Abrahaam jedhama. Abrahaam gaaffii si gaafachuu fedha. Si gaafadhu. Ee gaafadhu. Hayyee gaaffiin tiyya Oromoon ka eenyuti? Oromoon Oromoon ka Oromooti. Abbaan Oromoo eenyu? Yaa? Abbaan Oromoo. Abbaan Oromoo Abbaan Oromoo Boranaa. Hayyee gaafumatti aantu haati Oromoo eenyu? Si. Si haati Oromoo maal? Haati Oromoo. Ani Oromoo irraa nin gad dhufe haati Oromoo eenyu? Haati Oromoo yeroo jalqabaati Oromoo tajaajila haati isaa eenyu? Yeroo jalqabaati haati isa tajaajila. Haadha si dhalte. Sabaa gaaffiin tiyya naaf hin deebine hordoftoota kiyyaa gaaffiin tiyya akkuma itti fuftee jirti. Hayi, Maqaan kee? Abdii Oromoo nan jedhama. Abdii Oromoo gaaffii takkaan qaba gaaffii si gaafadhu. Ayyee. Oromoo kan eenyuti? Wallaahi Oromoo ilmaan lama qabaan beeka malee abbaan isaa ebaluun hin beeku beeka. Ilmaan lama qaba ilmaan lama inni beeke garuu immoo abbaan Oromoo eenyu? Abbaan Oromoo wallaahi hin beeku. Dubartii na gaafatte. Hayyee haati Oromoo dhaltee hoyi. Dubartii. Dubartiidha maqaan isii. Maqaan isii barbaada. Maqaa isii wallaahi hin beeku. Hayyee hordoftoota kiyya gaaffiin kiyya ilaa ammaa naaf hin deebine yoo hin jalaa deebise wal jalaa daddaga'uu maranii saniifin hin deebisini boodarratti immoo gaaffiin hin deebisaafi gaaffiin kiyya akkuma Namoonni itti gaaffii fuftee kana jirti. beektanillee koomentii jalatti deebii kennaafi. Komantii jalatti naa barreessaa namni beektanis namni beeknillee barnoota nurraa fudhattanii. Hordoftoota kiyyaa har'a hoteela eebbisuudhaaf dhufne hoteela kanatti namni nu affeeres Abdii Oromooti eebbisuu dhufne. Eebba kana keessatti anillee gaaffii takka takka gaafadhe gaaffiin tiyyaadhaaf hin deebine amma gara hawaasaa gara galeetiin gaaffii tiyya deebisuu deemaaf isinillee namni hin beeknellee akka jalaa barnoota qabda fudhattan nutillee waan hin beeknellee isin jalaa barnoota fudhachaa deemna. Mee takka yaaluu ani Eemiinaan. tokko qofa jedhe Hayyee. ani abbaa Oromoo hin beeku garuu haati Oromoo Kaayyoo Meettoo jedhamti. Haayoo meetu. Kaayyoo Meettoo. Haayoo meetu. Argattee jirta. Harka dhaaf. Abbaan Oromootiis. Abbaan Oromootiis. Xabbo. Akkas kun Abbaan Oromoo xabbo. Haati Oromoo haayoo meetu jedhanii barnoota guddaadhaan isin kanneen. Itti aantu eenyuuf dhiyeeffamti Ifraah Maamilee. Ifraah Maamilee deebisa boodarratti hin deebisaaf miisha irratti jechaa jechootaan amma gaafa hunda miisha irratti ni deebisa. Ammoo laakiin amma gaafii bichaan isaaniif dhiyeessa harkatee badhaasa qaba kan harkanne ni mooyyee isaa seene jechuudha. Gaafiin lammataa Ifraah Maamileetii fi Ifraah Maamilee Oromoon ka eenyuti? Gaaffii. Oromoon ta Oromiyaati. Abbo harka dhimmi. Harka dhimmi. Abbo harka dhimmi. Wallahi. Irraa dhufne Oromoo irraa dhufneemi. Oromoo san ka eenyuti? Eenyudha? Ee ati ati wallahi. Ee. Hin beeku wallahi na jala kute. Hayyee baay'ee. Ayyee hisaabi hisaabi mee. Maali zabi? Boorani. Oromoo barama guddicha Booranaa. Ee dubaatiin akkasii miti. Booranni Oromooti gaa Boorana maal jettee? Akka abbaan isaan dhale san. Eenyu? Ee. Ee hin dadheeressi dubbii. Baay'ee laalu jirti laalu jirti. Eessa laalu jirti? Kilaasittis akkanuma korraju gaafa hojii godhan. Korraju. Aa wallahi dayyamu qoyaa qoy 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 qoy. Wallahi namni ajaa'iba akkamitti Daqiiqaa takka qabda daqiiqaa takka qabda. Osoo hin dhumne. Keessan naa. Ni moo. Amma maartiin gasee fuulaan gasee. Seena yee. Yaa seena. Sen sen daddafi naa seen. Yaa Oromooti Oromooti. Sen sen sirriitti. Hin seenne hin seenne. Wallahi Hayyee seenaa. guutuudha ganna qaba. See fuula naqi. Gannaqamee Wallahi gadi naq wallahi gadi naq fuulaan mee gadi naq wallahi. Fuula bichaan gadi naqamu. Hojii akka Haa irras. Baara. Baara naa hojjeta diya. Baara seenaa abbaa kun. Ifraah maamilee Oromoo keenyuuti akka ta'e wallaaltee jirti. Nimooyyee seentee jirti. Kan harka dhunin. Itti aanuudhaan. Oromoo saafeji maqaa. Ayyee haati Oromoo dhaltee. Hai, ana bana gaafatte seeni. Hai, haati. Himni haadha. Haati Oromoo dhaltee. Oromoon ka xabboo ta'uu ni beeka. So Haadha Oromoo. Jaartii xabboo na gaafachuu jirta. Xabboo eenyurraa Oromoo xab godhe. Yaabuun haala qixa. Egaa daqiiqa takka. Takka, lama, Sakandii diidama. sadi. Aa shanni giyaaf. Sakandii shan. Faatee, Shambaqi. faatee, faatee. Faatee. Inni argina. Faaxeedha. Seeni. Si haafata Maimuuna, Maimuuna, Maimuuna. Maimuuna illee miti. Naani qixa ati naa cimdee. Lama ay lama hime sadaffaa himayyee. Sabbi firaa hojii fi. Oye, Firaa hojii fi ofirraa. Daa'ima babbaarii. Ana ati Oromoo fiti. Inshallah ugaa kana keessa ijoollee keenya barnoota kan hinaafi. Boo anu Oromoodhaami uummati yoo inni ni. Hosee. Aboo. Ibrahim. Wallahi naa miti rastami. Hai. Ay, baasi godhe. Aboo yaa rastami. Raastan birraa rifeensi si bareedee balaa taanu. Jechuun uumama. Wallahi naa miti rastami. Jechuun uumama. Inshallah ugaa kuduraan kun anumaaf hafi anumaan nyaata. Uummanni hin beekani. Jechuun tiyya sun gaafiin addanaan Ta'ee sana ta'ee sana adda siin baana. Boodarraa adda si baate. Koomentii jalatti gaafiin tiyya sun akka sirriin ta'in. Gaaffii sadaffaa eenyuu fi harka baasamee sun keessa. Anuma akkas zorraame. Ayee rastamee fi gaaffiin sadaffaa Oromoon baqattee yeroo duraatiif Naayiroobii seentee eenyu? Maqaa qaba. Ajeeli, ajeeli. Abbaa mootii dhala. Isaa yaamee ajeeli. Namni yeroo duraatiif. Baqatee karaa Naayiroobii kana dhufee. Yaa boo ana. Ana anuma. Jechuun taarikaa tunis amma. Ana akkas egaa dhufa. Ayyee. Eenyu dirqama. Ati amma yoo beeytee ni beeyta. Yoo hin Yeroo beeyne. duraatiif yeroo duraatiif jechuun yeruma duraatiif baqatanii Oromoon jechuun Oromoon Naayiroobii keessa. Mee Oromoo yoo dura. Booranaa jira, Oromoo hedduu jira, garuu Oromoo Itoophiyaatiin ba'an. Oromoo Oromiyaarraa baqattee Sababa. yeroo duraatiif gamana seente eenyu? Ee Nama mootummaan tokko, nama biyyaa tokko. baasee nama tokko. Nama takka ta'e hedduminaan ta'e ati Eenyu? eenyu si fakkaata? Kanaaf fakkaattu Oromoo Baalee takka Harargee. Oromuma Baalee Harargee miti. Harargee fi Baalee maal adda baasta? Oromoo. Oromoon karaa sanii guututti walumatti akkaami nuti? Egaa walumatti akkaami kan duraan dhufeet maqaasa saniitiin. Haa, duba Harargee yookiin maarree maal? Hedduu naan jettee bar hedduu naan jette ni beektaa. Amma Akkuma tokko feetettu obsa. karaa sanaa kulli haal eenyu ka baqatee yeroo duraatiif Naayiroobii kana seente? Yoo hin beeyne hin beeyne. Tuffiitte. Kanaafaa dhugatti akka gaarii seenuu qabda guututti. Obsa obsa. Obsa baaduu. Nyaanyu nyaanyu maal. Nyaanyu. Nyaanyu. Nyaanyu baa. Nyaanyu obsa. Wallaa shaadha keenii. Hai dhabdee aboo hoseen. Seen, Wallahi eh. seen. Hai. Ansa maa mataan itti dhufe. Daqiiqaa shan keessan dhaabbanne Shaarukhaan maal maal fakkaata? maal Shaarukaani ba. Amma isinitti fedha. Lammadaa eenyuun gaafadhe? Ifrahin gaafadhe. Ifraa gaafatte. Ifrahin gaafadhe. Gaaffii lammadaa Oromoon Oromoon ka kan eenyuti? Oromoon ka xabbooti. Xabboo eenyurraa Oromoo Itti aanee dhaabbadhu gaasiif hin deebisa. Itti aanee Oromoo yeroo jalqabaa baqattee Naayiroobii seente ka jennee gaafannee Oromoo yeroo jalqabaatiif baqattee Naayiroobii seente qabsoota keenya uummata keenya qabsaa'ota baqatanii Naayiroobii seenanii Abbaa. Diimaa Nagoo faa isaan hedduudha. Keessaa takkichuma kanaan isin qaba. Akka gaariitti hin beeku keessa. Eessa jira nama diimaa dhagonfa? Gaaffii sadaffaa. Ustee aanarraa. Gaaffii sadaffaatti achi deebinaa haati Oromoo eenyu tajaamtu? Haati Oromoo Aayoo Meeto. Ah, Aayoo Meeto. Akkamitti irraa? Akkamitti irraa? Akkamitti irraa?